Instituti kwa hannu fi koran no konna Ethiopia omshafi omistum ma konna bulto ta fo yesurati dabile ber no tawlano walin kindo minanu jecha jirachu sabik sejram kanu mafana bu danis instituti ci ko da fudato ta dimichi sani lallatu walin university meddola buti koran no technology konna ara ko pairati maria dem sunisa hima mejram perbach suman technology kana omishakul kullina fi ba yinna kabwar gam si sufakate kani man koratan instituti koran no fi kwa hannu konna Ethiopia doktor ta desedabam kayun marikana sojirol ma technology ara kana fuban kooda fudattu taajim sufiya demetis jedan jirum bio technology kun akka Ethiopia qofattu don taane kuma Afrikaatti saayinsii qonnaa keessa sareefuuti kana dura university ja faana taaneeti biyyi keenya bal'oodha kanaaf ummata naannoo kanaa yookaan kooda fudattoota naannoo kanaa sirriitti gahaa kan jirru hubanne university madda walaabuu faana haasofneetu ummanni naannoo kanaa akka biyyattiitti kooda fudattoonni naannoo kanaa dhimma biotechnologii kana akka biyyaatti walqixummaan hubachuuf noodiin biraa torbaffaan akkasitti dhaabatu waliigalle akka saayinsii haarawaan kun akka biyyi keenyarraa fayyadama taatu godhuudhaaf kan hojjetaa jirra. Yuunivarsiitii madda walaabuu gammoojjii qorannuu fi qo'annootiin dhimmoota gurguddoo afur qonna fayyaa turizimii fi eegumsa naannoo irratti adda durummaan hojjechaa jiraachuu kan himan itti aanan pirezidaantii yuunivarsiitichaa Dr. Bazzaabbe Wandumam yeroo ammaa kanas instituutii qorannoo qonnaa biyyaalessaa waliin ta'uun teknoolojii qonnaa haaraa fiduun oomishaa fi oomishtummaa qonnaan bultootaa fooyyessuuf hojiitti galamuu isaas himan jirum. One of the center of excellence ere qabatee tokko hojjechaa jiru keessaa inni tokko qonnadha. Qonna hojii guddaa hojii focused kan ta'e focused ta'anii irratti hojjechaa jiru hojii qonnaati. Kanarraa kan ka'e baaliin arsii dabalatee wheat belt jedhameetu yeroo ammaa kana maqaa guddaan kennamee fi biyya alaatiif illee kaala itti export gochuu dandeenyutti kan itti hojjetamaati jirudha. Baalee ekoloojii sadii baddaa gammoojjii badda daree kan qabudha. Kanaaf baaleetti oomishni guddaan qamadiin isaa ta'uu, boqqoolloon isaa ta'uu, garbuun isaa ta'uu, siriyal kiroops kan kana dabalateen illee haa ta'u oomisha guddaatu irratti jiraata. Keessattuu guyyaa har'aa kana instituutiin qonnaa Itoophiyaa madda walaabuutti dhufeetoon waliin hojjenna gaafa jedhu kana nullee gammachuudhaan kan fudhanne. Saayinsii qorannoo teknoolojii qonnaa haaraa kanarraa hubannoo cimaa argachuu kan ibsan qooda fudhattoonni maricha fayyadamummaan qonnaan bultootaa akka dabalu taasisuu keessattis ga'ee isaan irraa eeggamu ba'uuf qophii ta'uu isaaniis kaasanii jiru. Teknoolojiidhaan yoo itti daballee immoo kan hojjennu yoo ta'e bu'aan isaa olaanaa ta'uu danda'a. Callaallee guddisuu dandeenya. Akkasumas dhibeewwan garaagaraa kan damdamatan baasuu dandeenya jechuudha. Oomishni biyya baalee qonna irratti xiyyeeffate horsiisa looniitiinis horsiisa midhaaniitiinis biyyattii kana sooruu danda'a jechuudha. Kanarratti gaafa teekinooloojii baayoloojii daballu naannoo qonnaa yookiin seektara qonnaa kana gabbisee tokko iddoo soorataan yookiin fuuddi sekiyuritiin nyaataan of danda'e ta'a. Lama soorata madaalawaa ta'e. Food security and nutritional security biotechnology kanaaf gumaata guddaa qaba. Kanaafu qotee bulaan keenya horsiisee bulaan keenya faayidaa guddaa irraa argata. Gabaasni kan waajjira dhimmoota communication bulchiinsa magaalaa Roobeetiin.